In a land of Oromia, dargaggoonni hedduun walitti qabamanii bu'aa mataa isaaniif jecha wal lolaa turaniiru. Walitti bu'iinsa isaanii kana keessattis miidhaa guddaan uumameera. Bu'aan isaas godaannisa. Ani jijjiirameera. Maal si kofalchiisa? Jecha keetu baay'ee nama kofalchiisa. Saafaadhaan morma isaa irraa fitee saree jedhamu. Mana keenya namni tokko hin jiru. Mana keenya fuunee deemnee hin qalla. Hin qalla namni tokko barbaada. Yeroo sana firii keetis jaalallee isheetii wajjin gara samiitti achi ol ergamte jechuudha. Gad deebitu saree. Hech. Eessaa ba'e wanti burjaajaan kun immoo? Marraatte kan talli balay. Lapheen kee birmaduudhaaf kir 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 jechuu jalqabe jechuudha. Dargaggoonni Baha Biiftuus koochoo isaa jalatti qabamanii akka jiran odeensaaleen nu bira ga'ee jira. Kanaafuu maal gochuu qabna ree? Birmaduu yeroo afuura baafannaa isaa gabaabsutu nurra jira. Dargaggoonni Baha Biiftuu sun maal isaanii tokko kan nama sodaachisa? Ijoolleen isaanii tokkummaa ajaa'ibaa qabu. Hello Birmadoo. Ana fira keettidha. Wal arguu dandeenya? Bilbila koo eessaa fuutee naaf bilbilte? Bilbilli shiftootaan beekamu jetteefidha. Obboleettii koo ani shiftaa miti. Waanan gochaa jiru waan beektu tokko illee hin qabdu. Ammaaf garuu wanti ati beekuu qabdu gurbaa ilma wanbadee sanarraa of eeggachuu qofaadha. Uff. Ani amma wal arguu hin dandeenyu siin jedhe. Dhugumaayyuu ga'ee ergee ija gurbattii wanbadee sanaa duraa miliqsu laata? Akkas immoo gochuun koo sirrii natti hin fakkaatu. Hello. Waanan si arguuf hin qabu. Ammaaf waanan sitti himu qofaa dhaga'i. Yoo na dhaga'uu didde garuu mana barumsichaa dhiistee manatti galtee mana waraqee teessa. Hello. Hello Birmadoo. Hello nagaamu. Hello. Kaleessa immoo bilbileefiin ture. Birmaduu kan bilbili akka hin jenne qabu. Eeyyee isumaafan bilbil wal agarra jennaan na dide. Ishoo baga si bulche. Afachuutiin maraattee isa argu malee jettee kan qilleessa qabdee gadhiistu. Uff maal godhi naan jettare itti siqee waan na barbaade kagan barutti akkamittan boqodha. Tole hin argitaa jiru. Yoo inni waan hin taane sirratti raawwate hoo eenyuun komatta? Yoomiyyuu karaa walakkaatti qabee akka inni nan gudeegne abdiin qaba. Karaa irratti si arguudhaaf si beellamti jettee yaadda? Ani immoo bakka inni itti na waame kan inni naqu gowwaa wayiiti immoo. Waan hundaafuu utuu dhaabbattee of dhaggeeffattee gaariidha. Ariitiidhaan dubbiin kun akkasitti dhaabbatu hin godhu taanaan boodarra lubbuun nama tokkoo baatee na salphisti. Ani gaa waanan jedhu hin qabu. Rabbi si haa gargaaru. Dhaabbadhume. Ati waan namni siin jedhu maal fin dhageessu? Yaa waaqa dacheef samii. Maal immoo naan jettee maal dhaga'uu dadhabee numan gubadhe himan. Kana booda faanni kee waadaa bira akka hin geenye ija koo waadaa biratti si arguun barbaadu tole. Ammuman waada irraa siqu rakkinni waadatti siqa. Irraa siqi jennaan irraa hin siqa maal lagalcha. Afachume waadaatti siquun kee rakkoo isa kamiin isarraa ittisa? Ilaa obboleettii koo. Aniif waadan waan walii gallee birmaduu irratti hojjechaa jirrutu jira. Wanti nu immoo birmaduu irratti hojjennu Waan baay'ee waadaa barbaachisudha. Ahaa, akkas taanaan gaaf sana akkas gochaan jira maaliif nuun hin jenne ree? Eenyuun gowomsuu barbaadda? Abshaalummaan kee kun beekamaadha. Kana booda waadaa biratti akkan sin agarre. Gara laafummaan kiyas gara abshaalummaatti deebi'ee ammuman ani waada irraa siqu rakkinnii fi dhiphinni waadatti dabala. Ana maal la galche irraa hin siqu. Obboleessa koo, dhimma birmadu yoo ta'e anaaf dhiisi anuu nan xumura. Kana booda faanni kee waadaa bira akka hin geenye. Tole? Kana booda ana maaltu dubbii keessan na galche? Kun anaaf filannoo isa olaanaa mitiire. Bakka isin ijjattanuu hin hojjedhu. Maal na galche? Jabaadhaa aboo! Maal dhaan akkatti sarjitee nama miteef? Anaaf ati karoora baasnee birmaduu baruuf waan gochaa jirrutu jira. Isheen ammoo gaafuma tokko birmaduu biratti na argitee maqaa addaa baastee gantuu jettee arrabsitee na waamaa jirti. Akkan isinirraa fagaadhufis immoo akeekkachiisa cimaa natti kenniteerti. Kanaaf akkan isinirraa fagaadhun isin hubachiisuu barbaada. Jaalle ati durumayyuu osoo ati karoora kana hin baasin dur isa waliin walitti dhufeenya guddaa qabda. Karoora kanas kan baase si'i. Inumaayyuu karoora kana kan baase si ta'uu gaafa bartu kana caala si shakkiti. Ahaa. Atis na shakkaa jirta jechuudhaayi? No! Akkas jechuu koo miti. Gochi Firkeet gochaa jirtu waan namni gochuu danda'u jechuu kooti. Tole. Akkas taanaan ani immoo maal gochuun qaba ree? Ishiin jaalallee keeti bar ni jaalattaan. Ishiin isin gidduutti na si ar- na arguun barbaaddu taanaan an maalan isin gidduudhaa godha ree? Ishiinis kan akkas taatu hanguma yerootiifi. Hojiin ati naaf hojjechaa jirtu gaafa ifa ba'u kana caala si amanti. Ani yaada ishii hin fudhanne. Kanaafu ani ishii nan gorsaatii ati hojii keetti cimuu qabda. Ni dandeessa taanaan gaariidha. Anis hamma ta'e hubachiisuudhaaf yaaleen ture. Mee yoo si dhageessi ta'e hubachiisin. Homaa miti. Kana naaf dhiisi. Ati hojii keetti jabaadhu. Hayyee. Dhimma hojii anaaf dhiisi. Waliif gallee jirra. Afachume ati nuti isa ija keenyaan argine nu namantu erga ta'e maal goone si amansiisna. Sirri ani si amanuu dhiiseetii miti. Garuu waan hin gochaa jiru tokko qaba. Jaalleen dhuguma gantuu fi ta'uu dhiisuu isaa addan baafadha. Akkuma isin jettan jaalleen gantuudha taanaan na amani waan hin godhu anatu beeka. Kana caalaa akkamittiin nu amanuu dadhabda? Kunoo ammayyuu jecha keessan caalaa ofii koon gantummaa isaa adda baafadha jechaa jirta. Firii na hubadhu. Inni gantuu miti. Diinam saanjaa mormarra nu kaa'ee taa'ee jiruyyuu yoo ta'e akkamittiin akka inni nu fayyadee darbu yaaduu qabna. Inni nu lola jennee isa addaan ofirraa baasuu hin qabnu. Nuti diina harkaan hin qabannu. Diina qabannee diinaan diina qabachuu qabna. Kanaafuu awwaan jiru nan sirreessaati ani isa gammada. Kana booda karaa mucaa kanaa rakkoo xiqqoo ishee sirra ga'a taanaan guyyaa saafaadhaan morma isaa irraa fitee saree jala buusa. Yeroo sana immoo gaabbitee jecha koo har'aa kanatti akka hin deebine. Maal taatanii dhuftan? Rakkootu jira moo? Bakka qacoon kun jirtu rakkoo dhabama jettaniiti. Kun bareedina ishiirraan kan ka'e diina baay'ifanne kinoo diinni keenya baandaallee nu keessa baafachaa jiru. Baandaa jechuun maal jechuudha? Gantuudha miti? Eeyyee gantuudha. Gantuu keessaayyuu see fakkaachaa si wajjin nyaachaa si nyaattuudha. Garuu ijoole mucaan kun akka isin jettan kana ta'uu dhiisuu danda'a. Ishoo soolaanii qofa afaanuma kee kana dammi naaf haa guutu. Mucaa kanatti murteessuu hin qabnu. shira ta'uuf dhiisuu isaa adda baafachuu qabna. Isinis immoo akkatti itti murteessuu qabdan. Akkatti itti murteessuun keessan booda isin gaabbisiisa. Yeroo isaan mari'atanii nagaa walitti dhaamanii deeman ija keenyaa nagaa. Anaan kan na dhibu isadha. Nuyi nu amanuu dhiisee jaallee isaa rakkina isaa dhokfachuu fi waa meeqatti odeessuu amana. Firii si'iin sitti himeeralla. Soolani lammi waa'ee jaalee naaf dhiisaa. An karoora hin qabu. Karoora koo irraa goruu hin danda'u. Tole. Kottaa adeemnu. Si adeemnu kottaa. Haa jaalle. Haalli jiru akkam? Wanta haaraa maaltu jira? Waadaanoo karoora akkamii qaba? Ammaaf waadaan karoora biraa hin qabu. Garuu haalota ba'achuudhaaf baay'ee qophaa'aa jira. Kanaafiyyuu of eeggachuutu barbaachisa. Hantuunni quufte funyaan adurree fuunfattii jedhan. Waan si ajaa'ibu homaa tokko na gochuu hin danda'u. Mi'a dhufu kaan ilaalla. Ani sanyii leencaati. Leenci immoo daggala raasa malee sodaa adalaan qabu. Siif galee? Garuu ijoolleen isaanii tokkummaa ajaa'ibaa qabu. Yeroo baay'atanii dhufan gamtaadhaan si miidhuu danda'u waan ta'eef sirriitti of eeggachuu si barbaachisa. Tokkicha qeerransaatu hoomaa jaldeessaa dachaasu. Gurmuu warra homaa hin baasne yeroodhaaf yoo fakkaate malee homaa tokko illee gochuu hin danda'u. Haa dhufan. Tole abshir. Ani waan hundaa siifan mijeessa. Firii keet baay'ee si bira dhufuu barbaadaan. Garuu akka ishiin si bira hin dhufneef waadatu sakaalii qabeera. Jalqaba irratti akkuma Israa'el hooggantoota Iraaniin lafarraa dhabamsiisaa jirtutti waadaa fuula ishee duraa dhabamsiisna. Isa booddee isheen iyyuu bakka lixxuddee fiiddee na bira dhuftiin. Ani immoo yeroo sana bakka yaadadheen gaadha jechuudha. Yaa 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 yaa. Yaa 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 yaa. Yoo ati leenca taate ani sokuu isaa sitti ta'a. Egaa leenci yeroo hojjetu isuma sodaachaa hojjeta. Amma yeroo ati itti caccabdudha. Namni tokko tarkaanfii tokko fudhachuudhaaf faana kee sochoostee jennaan asitti lubbuu ishee keessaa baasta. Yeroo sana firii keetis jaalallee isheetii wajjin gara samiitti achi ol ergamte jechuudha. Siif galee? Maa tokko sochootee jennaan lubbuu kee.